Afalaa yatadabbaruuna afalaa yatadabbaruuna alqur'aana qur'aana kana maa gad hin xilxille waan biraa xinxiluu dhiisanii haasawa kijibaa si galee haasawa kijibaa seenaa nama du'ee xinxiluurra qur'aana kana maa gad hin xinxille abbaa walaw kaana ay haadha alqur'aanu qur'aanni kun osoo ta'e min cindi gayri illaahi Makhluuqa biraa osoo dhufee quraanni kun lawajaduu fi ikhtilaafan kasiira wal dhabbii hedduu argama. Addunyaa irra kana wal dhabbiin hedduun eessaa dhufte seera isaan tumanirraa. Seera isaan tumanirraa kana wal fixu jiran. Quraana kanatti osoo bulanii eenyu wal tuqa? Eenyu wal tuqa? Sigalee eenyu wal tuqa? Eenyu wal tuqaan siin jee namni wal tuqu hin jiru jechuudha. Namni wal tuqu hin jiru. Hada huwa. Hada huwa. Haya lawajaduu fi ikhtilaafan kasiiran wal dhabbii guddaa arkan. Idan quraana kana keessa wal dhabbiin takka hin jirtu. Hada kalaamullah. Kalaama rabbiiti. Xinxilii koottu garteetti as deem. Lakka isa qaraatuun lakka isa xinxiltuun waan ajaa'ibaa keessaa baafatte. Waan ajaa'ibaa keessaa baafatte. Waan addaa keessaa baafatte. Galee? Waan ajaa'ibaa. Haya! Duuba gaa munaafiqni jerjeree yeroo wanni facaasa. Maal jettanii news. Oduu miliixxe warra joota kana garreet. Eegi kunoo warra san amma. Wayizaa jaahum wayita isaanitti dhufe amrun. Amrun min al-amni. Mee dhageeffadhu ayata kana qajeelatti. Sigalee. Amrun min al-amn. Wayizaa jaahum wayita isaanitti dhufe amrun amriin min al-amni nageerra. Ow il-khawfi sodaarraa amnun amnun kagartee nagayni ummata muslimaa wayita dhufe. Ee gammachuutti wayita isaan gammachuu jiran. Ow il-khawfi ammaa sodaa yoo dhufte azaa'uu bihi dafanii facaasan. Azaa'uu bihi. Laaladhu dalagaan tun dalagaa eenyu dalagaa munaafiqaati. Dalagaa munaafiqaati. Biyya islaamaa takka gammachuu keessa jiraattee gadda keessa jiraattee warri dafee facaasuu jira. Gadda kanaas gammachuudhaas. Shari'aa Islaamaatti waan harkanu sanii facaasuun mamnu'a. Kafaa lilmar'i isman dilii irraa ni gayaaf bikulli maa sami'a an yuhaddisa bikulli maa sami'a. Namarraa diliin isaaf geessa wauma dhagee cufa facaasu. Oduu miliixa. Breaking news jedha. Malatti nyaatu beekadhu. Nyaata qoriiti. Qorii nyaataati. Wanni breaking news oduu gartee masaraa miliixee baate eenyu miliise? Eenyu miliisee ni hoo? Eenyu miliise kachi keessa jiruu kuban qabu? Kijiba ati ala teesseeti oduu miliixee jaasanuu. Si miliise? Maarree maarreen akkana baate mixqishoon akkana baate miskiinuma girgireessuu. Miskiinuma girgireessuu nama nagayaan dalagatu. Walaw rudduu laaladhu waan siin jedhu. Walaw rudduuhu osoo deebisanii. Sigalee? Walaw rudduuhu osoo deebisanii ila rasuuli. Yaa ergamaa Rabbi gama ergamaa Rabbii osoo deebisanii. Maaliif wayita dhagayan kana bar waan akkanaa argame jedhanii yoo itti himan wa ilaa ulil amri ulil amri gama ulamaa'iidhaa sigalee ulil amri minhum isaanirraa la'alimahu silaa beekan alladhiina yastanbixuunahu minhum isaanirra warri dubbii gad lallaalee gad xinxilu silaa gartee beekan ayanni tun maalirra buute sababaa qabdii dhaggeeffadhu warra gartee waan hin taane afarsu gaaf tokko rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi riwaayaa muslim Abdullah ibn Abbas waan jee an Umar ibn Khattab radiyallahu anhu qaala waan jee lamma itazala Rasul sallam an-nisaa ergamaan rabbii dubartii isaarraa baatii takka irraa fagaate ji'a tokko guutuu beera isaarraa fooqiirra ol ba'ee baatii takka guutuu taa'e irraa fagaatee waan ja'anii madiinaa keessaa odeessan rasuula islaamii jaartii isaa hiike haadha mana isaa cufa gartee hiikee jira ja'anii laal madiinaan girgirooyte Ha? Madiinaan tun haasawni kanum. Galee bara ajaa'ibaa bara dur irraa jirti bara miidiyaa. Amma miidiyaa farsaa beektaa. Sigalee amma amma gaafa dur immoo masgiida keessaa bika bunaa bika shaayiitti dhugan bika hojjaatti dhugan beerinis bika hojjaatti warri dhiiraas bika gartee bunaatti bika wali qabamanitti kana haasawan. Bikka silaa isaan wali qabamanii namni biraa wanni hin jenne amma eenyu fidere Facebook irratti, TikTok irratti, YouTube irratti. Sigalee waan akkanaa argame, waan akkanaa dhufe, waan akkasii dhufe, waan tanaa dhufe, ala waan milixee baatee waan akkanaati ja'anii akkana ja'anii eeysaa eenyu siime ja'an gaa dhageenye. Majhuuluun amma majhuul shari'aa islaamaatti eeysaa fidde ja'aniin. Abalu abaluurraa abalu abaluurraa abalu abaluurraa akkasi deemtee rasuula galti rasuularraa jibriil jibriilirraa rabbi galti. Diin islaamaa akkana dhufe diinu sanad. Sigalee diin sanadaa. Sigalee eenyurraa odeessite boot eenyurraa dhageesse abaluurraa hin dhagaye abaluu eenyurraa dhagaye abaluurraa dhagaye. Oofanii sahaaba galchanii sahaabaa rasuulatti galchitee salawaatu rabbi salaama rasuulli jibriil jibriilillee akkasitti rabbi galcha. Sananni akkasi abbaa. Sigalee kawusteetuma gartee waan akkanaa maarree jaanii eessaa dhageesse? Boo Facebook marraa hin dhageen. Eessaa dhageesse? TikTokii yoo TikTok gubbaa namuu haasa'u jiraami. Hay namni hedduun kun haasa'utti hin jiru. Aboo waan namni hedduun haasa'u jala deemtaati. Haqa jala deemta moo moo waan namni hedduun afarse jala deemta? Hay TikTok irraa kun haasa'utti hin jiranii. Maarree irraa afarsutti hin jiranii. Sigalee azaa'u biha. Kana duuba ergamaan rabbii beera hiike jaanii bar gaafarsanii magaalaa girgireessan. Qaala waan jee Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu ajaa'ibaati bar Umar ibn Khattaab Allahu akbar. فدخل المسجد adda baafachuun qaba jeeti deeme. Masgida gidee seenu فإذا الناس sigalee ينكتون بالحصى ويقولون طلق رسول الله صلى الله عليه وسلم نساءه. Masgida keessaa kunoo rasuula islaam haadha mana isaa hiike bar masgida keessatti haasawanii siin jee dhaggeeffadhu wajjalotti. Hangamma zamana kana nagarreeti. Siyaasaan amma masgiiduma keessaami. Maarreen akkana ta'e maarree maarree ajjeese mitikishoo maarree taate masgiida masgiida gartee siyaasaa godhatan. Masgiida rabbii keessa siyaasaa haasawan. Laal kunoo masgiida rabbii keessatti yatakallamuun ani siyaasaa siyaasaa irraa afarsan. Abba masgiidni wanni ijaarameef gaafa gartee gurbaa gartee oddoo masgiidaa keessa fincaan. Rasuula Islaami sahaabaan kai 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 yote jaani dhiisaa dhiisaa fixatu. Fixadhu boo fincaan kee fixate jechumatti. Laala garuu laala laala rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi waa hedduu irraa baratta obsa irraa baratta akhlaaqa irraa baratta. Sahaabaan kai kai yoo jaaniin gurbaa yoo kee eegachii facaase masgiida cufa ol balleessa. Takka talamadaa gurbaan kun yoo fincaan itti didee gartee akka malee ta'a. Rifatee yoo fincaan duduba deebi'e akka malee ta'a. Dhiisaa dhiisaa jee naa fixatu. Fixattee ee fixadhe. Haya baaldii bishaan fidaatti gad naqa. Kottu booti. Kottu ati abbaa. Dhaga'i jee masgiinni wanni ijaarameef. Sigalee salaataaf, zikriif, quraana qara'uuf kanaaf ijaarame. Quraan masgiinni siyaasaaf hin ijaaramne abbaa. Ta siyaasaa deemaa ganda siyaasaa wanni ijaaradhaa. Sigalee addaraasha guddaa ijaaradhaa achi keessatti haasawaa. Warri gartee siyaasaa masgiidaa wajji walii hiitan. Rabbi sodaadhaa. Biyya alaa kan akkasi. Siyaasaa fi gandaa hojii waliidha masgiida. Masgiidni kutaa fi siyaasaa hojii waliidha. A'uudhu billaah. A'uudhu billaah. Rabbi isin haa sattaru. Rabbi isin haa gargaaru. Khayriidha. Masgiida gartee tara takka gosaa hojii walii hiitan, tara takka gandaa hojii walii hiitan, tara takka kutaa hojii walii hiitan, tara takka siyaasaa hojii walii hiitan. Oo Rabbi rahmata isin haa godhu. Rabbi rahmata isin haa godhu. Khayriidha. Idan duuba Umar ibn Khattab masgiida gidee seenu kunoo masgiida keessa haasa'u jiran maal? Kunoo kana kanatti gartee Rasuula Islaamii beela isaa hiikee akkana kana maal dhaggeeffate. Akkasii ee ka'ee ol ba'e fooqii. Laal isaan odoo addan baafatin hafarsuu jiran Madiinaa fi masgiida keessaayis. Magaalaan Madiinaa girgirooyte hiike jaanii. Masgiidni girgiraawee hiike jaanii. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ol ba'e boo. Sigalee laalamannaani beekuun qabaa jee boo. Sigalee ulil amrii gartee alladhiina yastanbixuuna warra rabbiin jeen san dhaggeeffadhu gaa. Sigalee ittuma ol ba'e. Faqultu waan hin jeen atallaqta yaa rasuulallah. Yaa ergamaa rabbii ati ni hiikte haadha mana keetii. Qaala laa hin hiikne an. Qultu yaa rasuulallah inni dakhaltu almasjida masjida bar seeneetiin ummanni kunoo hiike jaanii afarsu jiran. Xallaqa rasuula sallam ergamaan rabbii nisaa'u fa'anzala. Sigalee? Wa akhbara tilka gabbu'ee duuba masgiidattis. Allahu akbar jee duuba. Ergamaan Rabbii hin hiikne, isin warri asii waa afarsitan dhaabaa oduu teessan, warri Madiinaa keessaatis dhaabaa jeen duuba. Amma sii galee وإذا جاءهم جاء ربي سبحانه وتعالى وإذا جاءهم أمر من الأمن وإذا جاءهم ويتسانيت في أمر أمر من الأمن نجيرا نجي أمة مسلمة را gammachuu ummata muslimaa أو الخوف أما sodaan أذاعوا به gutakka facaasan. Breaking news, oduu amma nu dhaqqabe, oduu miliixee baate. Dalagaa munaafiqaati san, dalagaa munaafiqaati. Ummataan girgireessan, ummataan mashaqqaa kaayan. Hay, dhageessanii hay kaan gartee dhufa boo waaqa qilleensaa san irraa mi qaboo aboo maali dubbii akkanaa hay ona goonu baareessanii maaree nu godhan jaa kaari kalama gisee gabbu'e qilleensa kana gubbaa sigalee wanni waan addaati. Qilleensa Facebook kan, أعوذ بالله, qilleensi Facebook kun ummata mashaqqaa kaaye. ولو ردوه osoo deebisanii إلى الرسول gama rasuulaa osoo deebisanii يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا hin jirtu sanuu namuma islaama ilmaanuma muslimaa أبناء المسلمين. Wanni hedduu nama gaddisiisa sigalee يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم bartanaaf quraana أفلا يتدبرون القرآن. Quraana kana maan xinxilleessin? Waan gosaatii fi waan kutaatii fi waan biraa xinxiluu ni beeytaami. Sigalee kanaas xinxiliree quraana kana xinxil. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا hin jirtu. Faasiqa, faasiqni oduun si dhufu ولو ردوه osoo deebisanii إلى الرسول gama rasuula وإلى أولي الأمر gara أولي الأمر gartee ulamaayitti osoo deebisanii منهم isaanirraa لعلمه silaa ni beekan الذين يستنبطونه منهم warri gartee dubbii gad keessaa baafatu, dhiirtii gartee dubbii hubattee keessaa baafattu. كنت أنا استنبطت ذلك akkana jee Umar ibn Khattaab. Ana gartee ana adda baafatee gartee dubbii san gartee sirritti gartee waan dhugaa facaasee jee Umar ibn Khattaab رضي الله عنه. هكذا kana jaa Rabbi سبحانه وتعالى. Duyyan adda baafadhu, adda baafadhu. Idan waan jau Rabbi سبحانه وتعالى ولولا فضل الله عليكم ولولا osoo gartee فضل الله tolli Rabbi ولولا فضل الله عليكم بالإسلام. الله أكبر يا جرنا يا ربي سبحانه وتعالى ولولا فضل الله أي بالإسلام tolli Rabbi إسلام ما سلاسل رجلات باتي عليكم ورحمته رامن ربي سلاسل دقبو باتي بكم بالقرآن. قرآن خنا ربي رحمة سني قول سيقولي waan cufaan jechu. Idan maali jennaan wanni kun miidiyaa irraa dubbataa bar, aayanni tun miidiyaa irraa dubbatti bar. وإذا جاءهم الأمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. Sigalee miidiyaan dangerous. Miidiyaa jechuun bar dhukkuba gartee sammuu badaa. Miidiyaa jechuun dhukkuba sammuu gaarii. Maal gaarii? Gizee akkam gaarii? Yoo waan gaarii dubbate waan gaarii dhaloota kana sirrii godha. Sigalee nama garii sammuu isaa milmee summii qabdu dira. Lilmee summii qabdu diree gabbahee namni kun uuja maal? Hay, huna waan akkanaaf maarree godhan jaanii maarree maarree jaanii wanni san lafa hin jirtu. Gabbahee gartee balaa buusa. Idan miidiyaan yeroo takka takka summii dira gabroota Rabbiitiif, summii, summii hamtuu. Yeroo takka takka immoo dawaa diraaf. Miidiyaan dawaa diruus ni jira duuba. Miidiyaa gaarii sigalee miidiyaa waan nagayaa sitti himu, miidiyaa waa cufa adda baafatu sigalee useetuma afarsuu miti. Sigalee miidiyaa jechuun bikka san dhaqee isaan keessa jiraatee, sigalee walgahii isaanii jiraatee, bikka lolaa jiraatee, achi namni irraa du'ee, sigalee malaan bikka lolaan jiru achumaayii gartee kunoo maarreen maarree warri arraan tana maara akkana argamee mixikishoo kana abbee maarree. Obboleesso, ittuma nyaadhu ati. Sigalee ittuma nyaadhu qoonqoote. ولولا فضل الله ولولا osoo فضل الله بالإسلام عليكم sirrat islaamummaa silaa Rabbi isin dhaqqabu baate ورحمته أي بالقرآن ورحمته بكم بالقرآن قرآنا سلا ربي سبحانه وتعالى قرآن كان رحمة سني قدو باته ها لاتبعتم jala deemtan الشيطان shayxaana jala deemtan boo إلا قليل waa xiqqo malee. Tanaan Rabbi nu dhaqqabe boo, alhamdulillah. Quraana kanaaf islaamummaa bagaa jiraatte boo, islaamummaa Quraanni kun baga nuu jiraate. Silaa quraanni kunii fi islaamummaan hin jirree dhumne. Shayaaxiinni gartee insii munaafiqoonni siyaasaa daaraa nu godhan sila. Alhamdulillah garuu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kunoo akkana jaa dhaggeeffadhu rabbiin irraan sii deebi'a ayata kana. Ayanni tun ayata ajaa'ibaati. Walawlaa fadlullaahi. Walawlaa fadlullaahi alaykum tolli rabbii. Bilislaami islaamummaan silaa rabbiin isin dhaqqabuu baatee tola isaatiin. Warahmatuhu ey bilqur'aani rahmata isaatiin quraana kanaan silaa isin dhaqqabuu baate. Sigalee takkittii rakkattanii maal jettan fiidanii gizee dhufe beektaa namni fiigaa gizee dhufe gizee waa caqase. Aboo alhamdulillah giizumaan as dhufee nagaya qabaan. Gama sii maarree ja'anii asii hiraara uummata keenyaatis dadhabe ja'a. Sigalee dhufee gartee tafsiira dhaggeeffataa hadiisa dhaggeeffataa muhaadaraa dhaggeeffataa. Alhamdulillah ganda nagayaa dhufe an ammaa asittiin nagaya harkadha. Haadhaa fadlullaahi quba qabaadhu. Haadhaa fadlullaahi sheeyxaana jalaa harkisee rabbi asi fida. Sigalee ganda sheeyxaanaatii rabbi harkisee asi fida. Alhamdulillaahi ji. Alhamdulillaahi ji. Abba. Alhamdulillaahi ji. Achitti hiraar maal jedhanii maarreen akkana ta'e mitikishoon akkana ta'e namni kana dhume maarreen akkana ta'e hiraar si fannisanii Sigalee taan jala teessee boochi. Taan nuti maarree taane, nuti qishoo taane achumaan maal abaluu sanbar sukkaraatti dhufe maal hin argaa bakka. Ganaa sukkar ta'unnaa leelaa nagari maxaa baalante. Imbii bilee izii quraan maaddaamatti ta'e leelaa bootaa ta'e laalle hisaaba hin taaganyaalle hisaaba kee argachuu ta'es. Laa shakka fi daalika. Hisaaba kee quraana rabbii diddee waan gartee caqasuu qabdu caqasuu dhiiftee ganda summii dheeyxee matatti waa dirattee dhufta. Summii sii diran. Summii san kasi keessaa naquu quraana kana qofa. Quraana kana qofa. Gandi kun summii si keessaa naqa. Alhamdulillah jii. Alhamdulillah jii islaamummaa teetan. Fiidee gizee as dhufte bakka yookaan sheexaana jala kutte akkana jaa rabbiin walawlaa fadlullah bara ayata kana yoo gallan laalte xiinxiili abba bokkana nu dhaqqabe bar rabbiin akkana nu dhaqqabe alhamdulillah si galee alhamdulillah wallaahi rabbi galanni haa ga'u yaa rabbi walawlaa fadlullah aboo silaa tolli rabbii rabbiin islaamummaan tola isinitti ooluu baate alaykum isin irratti ayyuha naas yaa ilmaan namaa Warahmatuhu rahmanni isaa bil qur'aani qur'aana kanaan silaa isin dhaqqabuu baate nabiyyii isaatiin isin dhaqqabuu baate higaa boo indee biyya gubdanii fixxan gandaa laaktan maal taate boleessoo si galee nagarree namni akkatti irraa wayi waata si galee irraa wayi waata namni waa hedduu irraa wayi waata akkana taane dargaggeessi nu harka dhume si galee gizee gizee beeki wanni kalee gartee kaamil shamsuu jeesan dhugaasi nutillee waan jennuun kaamil shamsuutiin ganda cufa ganda cufa ganda cufa gartee jimaa jechuudha. Ati hanguma gartee jimmaa fi Elubbaabur dhayxee za'aa jaha fi torban laaltee isaanii jimaa baalarra taa'u agarteemi. Ay bikka biraa hoo dhayxee waan laalin bikka biraanis dhayxee laaluu qabdaa beek. Bikka biraallee dhayxee laaluu qabda. Galee bikka biraatis dhaqii laali waan isaan itti jedhan laali mana mana seenaa. Toora za'aa saddeet za'aa torbarraa hanga za'aa sagalii seenaa laalaa bikkayyuu. Kutaa cufa istaatiksii akkasi guurame dargaggeessa hangam takku hangam takkaatu taa'ee jimaa nyaataa hangam takkaa qara'u jira hangam takkaa fuudhee nagayaan dalagachuu jira. Istaatiksii nuu fidaame. Sigalee istaatiksii nuu fidaa. Akkasi tanaafuu ganduma cufa ganduma cufa ganduma cufaa gartee alaa keessa jira dhugaadha. Waan addaati waan addaati hedduu nama naasisa beek wanni ilma gartee inni kalee jeesan waan hedduu nama naasisa hedduu nama gaddisiisaati galee wayirraa hin dubbadha jennaan jimaarraa dubbadhi si galee sodaachaatu ofirraa dhoose baga ofirraa dhoofte garuu garuu baga ofirraa dhoofte haya walawlaa fadlullah laal dubbii walawlaa fadlullaahi sigalee walawlaa fadlullaahi alaykum walawlaa osoo fadlullaahi bilislaami alaykum warahmatuhu bilqur'aani qur'aanaani silaa rahmata gartee qur'aanaan isin dhaqqabu baate lattaba'atum ashayxaana illaa qaliilan shayxaana jala kuttan silaa illaa qaliilan shayxaanni eenyu Eenyu sheeyxaanni? Sheeyxaana gizee jaan sheeyxaanuma guddaa achii darbame qofa seetaa isaan. Shayaaxiinni hedduu mimoo wattaaddarri shayxaanaa. Shayxaanni guddaa gartee Aadam abbaa keenya muka nyaachise tokkichuma san beeytaati. Waraana hedduu qaba waraanni shayxaanaa hedduudha. Sigalee? Waraanni shayxaanaa hedduu. Dhiira shayxaanaa jira, dubartii shayxaanaa jira. Ta shayxanatil mar'atu. Wayita isiin qullaa afaan diimeeffattee as gubbaa tiiktook kana gubbaa maarreedha mintikishoon akkanaa minaamin min a'uuzu billaa dhiirtiyoo gowwaa maarree maarree afaan isaa ibliisiitu irraa qaanfata shayaaxiin shayaaxiin sigalee shayaaxiin jechuudha namni waan dubbatu waan jedhu gartee itti yaadee dubbachuu qaba. Tiiktook kun immoo ummata gartee immooshinaan ummata waan takka yaadne waa yaad waa yaadeen dubbannee achirra wali guurame ajaa'iba. Qoomii waa yaaddeen dubbanne takka. Si galee sanumaa achirra guurame. Ajaa'iba akka waan gartee wama addaati immoo tiktok kun. Ka tiktok boodaa haa akkamtu dhufaa maraataa wali guuruun oolu. Maraataa. Si galee maraataa wali guurrachuun oolu ka tiktok booda dhufe jechuudha.